الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. وبعد، يا أبليان كنا يا ور أفان كان أفان أرموت دبتا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والقنمتي كنا كان كيستي أما اللي رسول كنا الرادبنا صلى الله عليه وسلم، إرقم ربي الرادبنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم، أكاتا إسان ركنا في بل إن كيست اللي نما اتقدسا، أكاتا أمو مؤمنتون اللي إساني ولين اتجراتا، ركنا كيست اللي صدا كيست اللي حال مرة كيستو أكاتا إساني ولين اتجراتا، أكمت ولين جراتا رسولك إن صلى الله عليه وسلم. قاف رسولك إن صلى الله عليه وسلم قند أفيد إيساني قص أفيد إيساني قص إيساني إسان ركفته مكان كيست ميدمني قدان إساني رقه صحابة ور إساني تأمن الرليقه قرير ركته ركنا فود ديما حبشتي هجرة بياجراني أجت هجرة بياني أجتران إيغاسي إسان الله صلى الله عليه وسلم مكان الرابياني قاف مدينة قالن ور مدينة أكا غارتي قلبي إساني اللي بل إساني هرك إساني اللي بل إساني تقبلا رضي الله تعالى عنهم. إسان كيبلني منين أفي بنني في صحاباف وان هركا قبن دنيا إساني اللي بل إساني كنني في كان بلا دبرني أورو إساني اللي قودو في بير إساني اللي قودو في فدن. أول وان رسول ربي صلى الله عليه وسلم جلق بني إيغا مكان إرى مدينة بيان ولمن جلق بن صلى الله عليه وسلم ولمن سني صحابة ور بكتي مدينة غليفي ور مدينة أوسي في خزرج كجر أمن جرى كان ولدت أبولومسو ولدت أبولومسن وصو إسلام من نما أبولومسيتو إبلوف إبلو أبولومن إبلوف إبلو ولدت أبولومن جراني أدى أدى نكس أبولومن أدى أدى تاسيس الرسول ربي صلى الله عليه وسلم توكو كان كإسان وجتان توكو هو كلمتا وعلم جنة مسجد إيجارو أكست كان قد آبني رسول ربي صلى الله عليه وسلم أجا أبلو يمان جدو إساني تتي قد آبت تجبيننا قرين صحابة رضي الله تعالى عنهم مال جنان بيرهدو قبو نيتي هدو قبو إبلو كوت أبلو من كانان جنا بيتا إبلو كوتو بيرتية تنكيسا تناتا تجت لالي قد سيديسي فوتا جان أسقى جالنا إساني والرمدي مكة مدينتي هجرة بيان اللي بيرأو في قد نور إيسو في جناني إرام فرأني ربي بركة وركي كيستي سيها قرؤ وركي سن كيستي بركة ربي سينيها قرؤ يعني ثم إبساني إرام كيب اللي هندي دن ور قلبي إساني دارو يدجچو ور لبون إساني إيمانا قوتمت وان براتف فتنة وان براهن كبن فتنة دنياهن كبن فتن إسان كبن تجالل ربي تكتي أكما سن ور مدينة ور قطتو ور تمرافي عنبكنا بايك أبو أكا بيقناتي مدينة قرين إساني دوبة كوتا جاني نما أبولومانين كنان. Oorruu tiyya tana sii qooda, kottu qoodami jaani. Lakki, Rabbiin barakaa oorruu teessan keessatti isinii haa godhu, suuqii nu garsiisa, gabaya, bakka gabayaa nu garsiisa, gabayaa dhaqnee gabayanna jedhanii. Akkasitti Rabbiin warra gabayatellee duroomset, warra oorruu ufiitii fi beera ufiillee isinii qoonna jedhe kanallee Rabbiin rahmata isaatiin agarte akkasitti duroomse jechu. Duuba ka imaanni qalbii isaanii guute waa walirraa fudhachuullee hin fedhan jechu. Akkasitti warri Madiinaa irraa, Makkaan irraa Madiinatti hijiraa bahe, akka Abdurrahmaan ibnu Awfi fa, akka Uthmaan ibnu Affaan fa radiyallahu ta'ala anhum, jarri kunniin warra dureeyyii gugurdaa tayan zamana gabaabaa keessatti Rabbi barakaa isaanii godhe. Akkasichi duuba kanarratti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam obboleeyyummaa tanarratti guddisanii, akkasitti wal jaalatanii, akkasitti waliin dhaabatan. Uthmaan ibnu Affaan radiyallahu ta'ala an maal hojjete beeytu? Guddisa Rasuulaa irraa dubbataa jirra, akka isaan itti nama guddisan. Uthmaan ibnu Affaan waa hagam hojjete mee? Soddummaa inni Rasuulin qabu sallallahu alaihi wasallam, intala isaanii Ruqayyaa fuudhee hin beeytani. Isii waliin biyya teennattuu hijiraa bahee, achi waliin turanii, hijiraa biyya teennaa irraa deebi'e. Gugurdaa sahaabaa afranirraa namni hijiraa achitti bahe isa. Achirraa eega deebi'e, duuba gaafa Badrii Ruqayyaan gaafa san fayyaa dhabdet. Gaafa lola Badrii isii dhukkubsachiisutti Rasulli hambisaniit gaafa san duute Ruqiyyaan radiyallahu ta'ala anha. Eegas illee Rasulli sallallahu alaihi wasallam intala kennaniifi fuudhe ta isaanii. Dhinnuurayni wanti jedhaniiniif maaliif? Ka nuura lamaanii jedhanii. Nuurri lamaan dubra Rasuulaa lamaan inni fuudheef. Osoo ta sadaffaa jiraatte silaa hin kennaaf jedhan. Gaafa lammataa illee jalaa duute Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Uthmaaniin akkanaa kun radiyallahu ta'ala anhu duniyaa ufii mana dhiisee ka keessaa bahe Makkatti, Madiinatti jalqabeet Rabbiin duniyaa itti bane zamana gabaabaa keessatti. Duniyaa xiqqoo miti. Namni kun waa hagam hojjate? Waan isaan irratti guddisanirraa isaan dirquun maletti, isaan itti waamuun maletti, Bi'ri Roomaa jedhanitti eela jira, ta bishaan gaarii qabdu, jidduu Madiinaatii fi jidduu Masjid Alqiblataynii jirti. Ammallee hin jirti eelli sun. Eela san bitet, warra gurgururraa bitet, muslimtootaaf sabiila godhe, waqfi gadi dhiise jechu. Inni illee akkuma nama kaawwanichitti dhaqee waraabata male, saantimitii bite jedhee agartee addatti ittiin oolu. Usmaan ka akkanaati radiyallahu ta'ala an. Namni eela tana agartee bite jannatni isaaf jira jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Jannataan gammachiisan, kurnaa wajjiin illee jannataan gammachiisanii, waan eela tanaa keessatti illee jannataan isa gammachiisan. Ka akkanaa kana gaafa Madiinatti beelti galte, beelti argamte, qaqal'inni guddaan argame, imaltuun geejjibni isaa biyya Shaam irraa midhaan baattee dhufte. Gaalli meeqaatam, dhibba meeqaa kam dhuftee jennaan, Madiinatti gaafa hiikan, tujjaarri, naggaadeen jechu, warri Madiinaa sirraa binnaa nuu gurguri jedhaniin. Midhaan kan gatii dhawan. Yoo gatii dhawan, lakki, kanaa ol namni naa kenne jedhaan, kanaa ol argadhe jedhaan, kanaa ol argadhe jedhaan. Hin eda'aniif, lakki, kanaa ol illee argadhe jedhaan. Hin eda'aniif, kanaa ol lakki argadhe jedhaan. Abboo, Madiinaa keessa tujjaarri akka kennaa hin jiru, eenyu ka kana sii kennuu danda'u? Kanaa ol namni sii kennuu danda'u kamtu jira jedhaniin. Ani ragaa isin taasise, ragaa naa taya, Rabbiif jecha gaallin tana waan isin baatte wali raroo isii wajjiin. Rabbiif jecha warra Madiinaatii kenna jedhe. Ka akkanaati duuba akkanatti arjooma irratti guddisan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaanii. Warri zamana jaahiliyyaa keessatti waan akkanaa kana hin beyne, zamana awaamummaa, guddisa Rasuulaa zamana gabaabaa keessatti guddifni Rasuulaa isaan jijjiireet akkasitti duniyaa hagana geettu kennan. Gaalliin illeen hambifanne, raroolleen hambifanne, waan isiin baatte maraa wajjin Rabbiif jecha irraa tanaazula tahan. Kana keessatti illee Rasuulli Rabbii jannataan gammachiisan. Duuba isaan warra akkanaati jechuu. Sahaabaan radiyallahu ta'ala anhu warra akkanatti islaamummaa gadi dhaabe kennaa isaaniitiin illee, warra yoo jihaadaaf lallabni bahe waan qabuun bahu. Gariin isaanii haga jihaada jaalatan jabeenna jihaada kana hin beeytani. Jihaadni muka jala ciisanii, dhagaa jala ciisanii, goda keessaa namatti fagoo tokkosanii kalolaniif jihaada jechaan kanaa miti. Jihaada bakka seyfiin hangaatee ija itti nama buutuu dandeettu, seyfiidhan namni baatu, dhufanii wal bira dhaabatanii morma walirraa darban, harka walirraa muran, miira walirraa muran, wal bira dhaabatanii wal waraanan. Jihaanni zamana sanii jihaada akkasiisan. Warra akkasitti lubbuu ufii agartee kennet, lubbuu ufii kennaa bira dabranitti horoo ufiillee kennan. Maaliif? Kennaa Rabbiititti amananiiti. Rabbiin nama takka kenne 10 kenna, 10 irraa haga 700tti. Rabbiin Qur'aana keessatti maal jedhee himeef? Nuufillee himee, nama hundaaf hime haga guyyaa qiyaamaatitti: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل. Fakkaataa warra horoo isaanii karaa Rabbii keessatti kennanii, jihaada keessatti kennanii, كمثل حبة أنبتت سبع سنابل, akka firee takkitti yoo gadi suuqan okolee torba baaftuuti. Magartee okolee torba baafti. في كل سنبلة, okolee hunda keessa, مائة حبة, firii 100tu jira. Firii takkittii gadi suuqantu okolee torba baafte, okoleen takkittiin 10 qabdi. Hagam tahere meelaala. والله يضاعف لمن يشاء. Rabbiin abbaa fedhee dacha dachaa kenna, dacha dachaa taasisa jechu. Duuba akkasitti kana beekaniit Rabbi biraa jazaa hagana ga'u haamanna jedhaniit duniyaa ufii gadi naqanii kennan. Ka ammoo dadhabe hoo, fayyaa dhabeefa, rakkinni itti galee, wayta jihaadaaf lallabni bahee jihaadaaf bayan ufii deemuu dadhabe, akkam taya? Waan fe'e kana, waan qopheeffate kana, waan yaabbatu kana, sinqii manatti godhameef kana nama biraa kan qabneef dabarsa. من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا, جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم. Namni nama karaa Rabbiititti duulu, karaa Rabbiitiif duulu qopheessee gargaarsa isaa kenne, waan yaabbatuun tahina, sinqin tahina, sayfiin tahina, nama gartee kana gargaare duulee jira. Namni kana hojjete osoo miilallee deemuu baate jaa. Ka akkanaattu jira. Garii Rasuulitti dhufanii sallallahu alaihi wasallam, akkuma agartee Rabbiin Qur'aana keessatti nu hime, kottu waan agartee yaabbannee jihaadaan deemnu nu argamsiisi jedhanii. Isaan illee wallahi waan isinii kennu hin qabu jedhan. Maal tayan duuba? Booyaa deebi'an. Waan kennan hin qaban, waan ittiin duulan hin qaban, waan yaabbatan hin qaban. Koottuu gartee waan yaabbannee ittiin duullu nuu kenni jedhani. Sinqillee hin qabu jedhanii. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan isinii kennu. Booyaa deebi'an duuba. تولوا وأعينهم تفيض من الدمع ألا يجدوا ما ينفقون. Waan kennatan dhabuuf booyaa dacha'an. Maali, qeensaan uf qaba osoo gartee kaadhaa taate hoo, ana Rabbi keessaan hambisee gartee galee warra kiyyatti agartee hara galfadha, maaltu rakkoo kanatti na geesse jedha. Lakkee, isaan warra iimaanni isaanii jajjabaati, akkasitti booyaa dacha'an. كان رتي قدس الرسول ربي صلى الله عليه وسلم. أردني إراهم بفتشم ملت كنك كنو اللي كأوفيل اللي ديمي خرو أوفيل اللي كنه إرتونا ما بيرال وايا بطوفان اتشين كنو فتجرا صحابة إرى رضي الله تعالى عنهم. دچا ربنا قرتي إساني قول وكان بيكانيتي صحابة ورأكنت رسول ربي قدسا صلى الله عليه وسلم. قاف بدري أولي لولا أرقمي إسلام كيست لولا بدريت مدينة إسان هجرة بياني وقاتكو في جاء تربتي لولي بدري أرقمي إسان قاف درا نمان كأجدن لولا جرى جتشافين كان أبو سفيان نمني جدامو gugurdaadhan warra Makka irra geejjiba warra Makka horoo isaanii irraa fuudhee warra Makka irraa fuudhee biyya Shaam deemee horoo guddaan Shaam irraa Makkatti deebi'aa jira. Namni Shaam irraa Makkatti deebi'u wayita deebii tifi wayita dhaqaallee moggaa Madiinaa baha jechuu karaa baharatti achaa dhiyaatu malee. Kana beekanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan Quraysha warra Madiinatti baqate kana horoo isaanii irraa mulqitee gadhiifteef waa yoo Rabbiin ka irraa nuu deebisu taate je'anit koottaamee Abu Sufyaaniin afoo baanaa jedhanii nama waajabii iyyuu miti gara nama 313 fudhatanii deeman Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Madiinatti karaa Badri kiiloomeetirii 150 akkana Madiinaa irraa fuula Makkaatitti Abu Sufyaan dhagaheet Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabaa wajjiin afoo bayaa jiran jechaa beekate fagaate karaa baharaatitti achi dheesset Qureeshatti illee iyyannaa dabarfateet akkasitti jalaa baate qaafilaan agartee fe'attuun geejjibni isaa bahe Qureesha gaa iyyannaa dhageennaan ergaan Abu Sufyaan bira geennaan duniyaa hin qabdi waa yaabbattu hin qabdi waraana hin qabdi quufaa Abu Jahli fa gugurdaadhan Qureeshaa yaa'an agartee karaa Badri. Namni gariin horoon teessan baate Abu Sufyaan illee jala bahee jira koottaa maal goonaa deemnaa Badritti jedhanii mee eessaa ka'anii eessa dhaqan laala gara kiiloomeetirii 300 deeman jechuu Makkarraa haga Badriititti yoo deeman haa deebinu namni gariin jennaani lakki hin deebinu jedhe Abu Jahli fa Rabbiin gaa waan ufii fedhe guutuuf oofaa mitiire warra quufee daangaa taree islaamummaa tanatti agartee tarkaanfii guddaa fudhate kana Rabbiin achitti mataa irraa ciruuf deema lakki jedhan Abu Jahli jedha beeytu isaa fi warri isa fakkaatullee hin dachaanu haga bishaan Badrii dhaynee bishaantu jira eela jira hedduun bishaan Badrii dhuyne achitti beerri nuu sirbite gabrootiin nuu sirbite gaalliin qallee nyaanne dhugaatii achitti dhuyne Arabni oduu teenna dhageettu haga agartee jiruu keennaa haga nu sodaattu takka hin deebinu achi keennu malee jedhan jennaan achirraa duuba deebi'an deeman deemnaan qaxaroon Rabbii tanamuu hin beyne dhufte gaamma ta Rasuulillee hin sehatin tammoo sahaabaalleen hin sehatin sahaaba maqeetti hafanuu maraan bayaan jenne Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam adada gabaaba 313 Quraysh ammoo nama 1000 quufaa agarte akkasiin bahan wayta bayan gaa Rabbiin achitti walitti fide liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulaa amrii gartee Rabbii katabe akka inni hojjetamu katabee duraan agartee dabarse akka inni suni argamee guutamuuf Rabbiin kana taasise achitti duuba lolli walitti bu'e kaa achitti lolli walitti dhufe kaa dhiirti walitti dhufte asitti dhiirti Rabbiif garaa hidhattee baatee fi dhiirti shayxaanni dammaysee gootomsee homaa isin hin injifatan jedheen laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa innii jaarun lakum anatu gartee isin wajjin jira. Nam tokko ka isin injifatu ara hin jiru jedheen. Shayxaanni gartee nama fakkaatee, mataa gosa takkaa fakkaatee itti mul'atee, akkasitti dammaysee achin gahe. Dubbiin taphaa miti. Haadha Rabbiin fide asitti Rabbi gadoo irraa bayuuf deema, asitti qaxaroo isaa guutuuf deema. Rabbiin "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur" akkana jedhe. Rabbiin osoo isaan ari'aminin duratti tuutti ari'amuuf jirti, dheessuuf jirti, duyda galtee taruuf jirti. Allahu akbar! Akkasumatti gaa walitti dhufani namni 313, namni 313 nama 70,000 irraa ajjeesanitti qaarisanii achitti, ka Abu Jahli faa jiru, ka Walid faa jiru, gugurdaan Qureeshaa ka Islaama azabuu turan achitti qaari'aniitti namni 70 booji'aman. Ta hafte akka achii dheette Makkatti galte. Guddisa eennuuti? Guddisa Rasuula isa Rasuulaati sala Allahu alaihi wasalam. Zamana gabaabaa keessatti dhiira akkanaa guddisan. Waggaa 1 fi ji'a 7tti lolli Badrii tahe. Madiinatti isaan hijiraa bayanii waggaa 1f ji'a 7tti. Mee eenyu namni guddisa akkanaa nama guddisuu danda'u? Rasuula Rabbii malee sala Allahu alaihi wasalam. Guddisaniit, barsiisaniit, garsiisaniit, qalbiin isaanii iimaanaan onneen isaanii guutamteet, xaa'aa Rabbiitii fi xaa'aa Rasuulaatiin immoo nafni isaaniillee guutame. Badri keessatti namichi maal jedheen Rasuulaan sala Allahu alaihi wasalam? "Yaa Rasuula Allah, yoo jarattiin tuni najjeefte ani eessa jira, eessa tahaa?" jedheen. "Jannata seenta" jedhani. "Bakin bak" jedhe. "Bakin bak" jechuun maaliif akkana jette jedhani. "Tun inumaa jiruu dheertuudha" jedhe. Agarte yoo haga tamrii harkaa qaba, tamriin harkaa qaba namichi kun, tamriidhan harkaa qabu kana haga nyaadhu yoo jiraadhe, jannata irraa yoo ture, inumaa jiruun natti dheeratte jedhe. Allahu akbar! Ummata akkanatti garte jannata Rabbii seenuuf hawwii qabu, jiruu waa natti dheeratte jedhe. Yoo haga tamriidhan harkaa qabu kana nyaadhu ka eegu taate, tamriidhan harkaa qabu darbeet lolatti seene, ajjeefame. Gaa jannata Rabbiititti dabre رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Kunis Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم saffaa qajeelchan, saffaa qajeelchanit sawaadii maqaan isaa sawaad walqixxaahe jedhanii, warraa loluu walqixxaahe jedhanii, guddisa isaanii irraa lola keessatti illee saffaa walqixxeessan akka salaataatitti jennaan walqixxaahe jedhanii akkana garaa keessa gurganii, "Oo yaa Rasuulallahi, na dhukkubsitan" jedheen. Na dhukkubsitanii harka deeffachuu barbaada" jedheen. "Marhaba" jedhanii ufirraa gartee gara qullaa keessa ufirraa ol saaqan. Rasuuli Rabbii sala Allah alaihi wasalam itti maxxanee ufitti gartee gara isaanii ufitti maxxanse. "Ma akkana goote?" jennaan, "Yaa Rasuulallahi, bakki teen argitu tana, bakka tana geenne aakhirri jismii kiyya jismii kan kee haa tuquuf akkana jedhe" jedheen Rasuula Rabbiitiin sala Allah alaihi wasalam. Akkasitti duuba gartee jaalala Rabbii akkanatti dursaniit, jannatatti akkanatti ariifataniit, jaalala Rabbiitii fi jaalala Rasuulallee gartee walirraa baasuu dhabaniit, akkasitti lubbuu isaanii Rabbiif jecha gurguran. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. ربي النفس مؤمن توتا إسان الرابطة مالين إسان الرابطة كثير ربي كن مالي جنة، جنة تقرقرة كان بيكن ربي اللي كيو uf kennaniif nama gatuu miti jechaa beekan. Wanti inni namaa kennullee gatiin nafsa illee tama inni uume gatiin jannata jechaa beekan. Akkasitti sahaabaan رضي الله تعالى عنهم guddifamaniit, dhiirumma irratti guddifamaniit, rahmata irratti guddifamaniit, diinaa kanaa tumsu irratti guddifamaniit, jannata dur waanii takkallee irraa hin beyne haganumatti beekanii akka waan ijaan arganii sitti jannataa hawwan رضي الله تعالى عنهم. Inumaa jannata irraa turuun yoo jiruu tanarratti ka jiraatan taate, ka hafan taate, jannatumarraa yoo turre jedhanii ariifatan. Akka namtichi jiruun tuni natti dheeratti yoo tamrii harkaa qabu kana haga nyaadhu eege jedha. Akkasi duuba akkasitti guddisan Rasuuli Rabbii sala Allahu alaihi wasalam. Gaafa Badri wanti argame asii asii miti, wanti argame asii asii miti. Mucjizaa ajaa'ibaattu argame. رسول ربي صلى الله عليه وسلم ربي كرتني يا ربي يوتو تتي تنا كهنجي فتيفتات توتتي إسلام أبانا واجبي لفا كيستي يا ربي ورين قبرمتو يعني نتاسيج يو جرى كنا مالي في جرى كنا تجعلتو تجالاتي جيتشو أما مسلم توتاتي مؤمن توتاتي جيتشو كنافو ربي ورا بدري في درجة قد كنه اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم ربي ورا بدري تينا كان جرى يعني رسول ربي صلى الله عليه وسلم وان فيتن دلقا أجس أنا سيني أرى رمي جرى ورا بدري درجة إساني نرقبون دندن ور إسان دوبان دوفه درجة إساني رقبوهن دندن ربي درجة إساني قرتهن جالكسي أهل بدر يوجدان أبدا أولي لولا إسلامة فتح إسلامة يوم الفرقان جل ربي قل يا ربي نرى في حقه الدم باس قل يا ربي ورا حقاتي في ورا نرى الدم فوي قل يا حقين أولبه نرتي قد بوته كفته أكشت دوبا ربين يوم الفرقان جل قرته يومي بدريتين قل يا فرقانا جلين فرقان جتشون كنرى في حق الدم باسو قرآن اللي كان فرقان جدامه غافني بدري اللي قيام بدري اللي قيا فرقان جدامه قيا ور بدي ربين تكسي سلبسه ور حقا ربين اول باسه تمسيف ميلا لنم إبسدي في كرة سدي نما ترباتما فتاني ور واي يبتو قب ور وان نياتو قب ور وان دغو قب ور وان لولون قب gugurdaadhaan gerte boota warra agartee Qureysha nama kumaa kabaye ari'anii 70 fixanii 70 booji'uun kun ajaa'iba rabbiiti. Warri waan yaabbatu hin qabne, warri waan loluun illee hin qabne, adanni gabaabaan warri garatti illee hin quufne, iimaana quufaniitti iimaanaan hinjifatan jechuudha. Kun duuba guddisa eenyu ture? Guddisa rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. قجيل رسولاتي صلى الله عليه وسلم رحمة ربي إسانين جه إسان أمتان جيني أكنا بارك الله فيكم ربي دوبا قرتي أكست رسولك قجيل شد رسول إرجت رسول الله أكست رحمة الرت قد سنيت والجبيس الرت قد سنيت دينا كانتم سرت قد سنيت لبو في رخصة قد إيسان جنني ربي إيه مئويتو جتشا بينان مئة جتشا بينان لبو في رخصة تاسسانيت لبو في كنان ربي يوتكا جنة مرة لبونا مرة بيتاتي جنة ما كنا جتشا بيكانيت أكستي جنة ربي تتي لبو في قرقران رضي الله عنهم ربي نقرت إسان الرها جالتو ربي والرئيسان فضلي إساني كانت تهدته إسان جال ديمي أرى الدنيا اللي إسان جالته آخرة اللي إساني وجين كافم ربنا تكنا نهتاسسو وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين ورضي الله عنهم أجمعين. البدر علينا من ثنيات الوداع.